ayyee hundumti keessanuu akkam jirtu? Nageenya Waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa ta'u. Har'ammoo piriintarii fi kompiitara akkamittiin wal quunnamsiisuu dandeenya kan jedhuun isin agarsiisa. Odoo wajjiniin ilaalla jechuudha. Jalqaba dookumentii qabaachuu qabna. Dookumentii piriinti godhuu barbaannisa. Akkamittiin kompiitaraan wal quunnamsiisnee piriinti godhuu dandeenya kan jedhu. Jalqaba piriintara argachuudhaaf kontirool paaneelii galla. Then control paneli erga seenneen booda as biratti hardware and sound kan jedhu kan kan eeggona. Then hagani nuuf fidutti in eegganna. Add printer kan jedhu as jira. Then asittis kan asitti mul'atu kan the printer that I want to need to say click on a board. My printer is a little older or help me find it. And you can add this name. Asi makasa. Sakana select the current ending. Printer again. Bruce gune. Bakan ni jiru ra. Lafa ini jiru. Kenya. Sakana. Fuda chun dendenya. Printer as case. Nitor kiki set. Share the age rayote. As case. Arga chun dendenya. Share hin taane yoo ta'e immoo duubatti deebine. Then duubatti deebina. Add printer using TCP IP address dhaanis add godhuu hin dandeenya. Isa kana fudhannee then next jennaani hostname isaa asirratti. Hostname adressi kenya IP jalqaba hin kenninaa fi 10.52 inni kennuu fi dandeenya. Then maqaa kanaan kan jiru neetworkiin kanaan jiru yoo jiraate wal qunnamaa jechuudha. Printer isa kanaan IP kana ofirraa qabu yoo jiraate isa kanaan wal nuuf qunnamaa jechuudha. Yoo jiraachuu baate immoo hin jiru jedhee nuuf deebisaa jechuudha. Ammoo maddi teekti godhaa jira. Zen bifa kanaan erga inni nuuf fideen booda isaan kana nuuf fideera. The device is started on. The network is connected. The device is properly configured. The address of the previous page is corrected. Next nuuf fida. Zen next jennaani. Ammas teekti godhaa. Then maqaa piriintarootaa akkasittiin fida. As keessaa piriintariin keessan maalidha kan jedhu fakkeenyaaf kaanoonii yoo ta'e kaanoonii hin filla. Maqaan piriintarii asiis filamuu qaba. Hin filla sana booda ekistennaa jechuudha. Maqaa piriintaraa asirratti hin barreessituu fi shared printer inni install godhuu dandeenya jechuudha. So then shared printeriin asitti nu dhufeera. Next jennaani akkasittiin printera keenyaa fi kompiitara keenya wal quunnamsiisuu dandeenya jechuudha. Waan nu hordoftaniif galatoomaa. Waan isinii hin galle immoo nu gaafachuu dandeessu. Yoo piriintara keessan wal isinii quunnamuu baate viidiyoo biraatiin kan biraa isinitti agarsiisuu dandeenya. Har'aaf kana fakkaata. Viidiyoo keenya immoo subscribe, like, share gochuu hin dagatina.